bilisummaa Oromoo guyyaan inni galataa fi himame hin jiru. Guyyaan hundinuu yakkati isaa qophaa'a. Yakka. Eenyurraa namuma afaan beekurraa. Namuma afaan beeku. Xalayaa dhufee sii dubbisa. Xalayaa yakka. Kun adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisuu danda'a. Hin danda'u. Olola diinaatiin aatiin guddatinaa. Olola gantuutiin aatiin guddatinaa. Jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimooda. Jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimooda. Amma immoo abaluun ajjeese bifa biraatiin kaate. Akka namni wal shakku, akka namni qabsoo jibbu, akka namni argitee egereefis qabsaa'uufis hamilee hin godhan. Hamilee sin horre. Qabsoo ajjeesu. Qabsoon kun bar namni jaarmiyaa tokkoof dhiiseeti hololli akkasii yeroo ka'u. Waan jaarmiyaa tokko irratti hoofamee xumuramu se'a. Miti. Jaarmiyuma Oromoo ilaal qabsoo Oromootii jedhame. Baal inni ajjeesises garanas ni dhufee jira gaa. Kanaaf argitee wanni kun dhaabuma hundaafuu argitee godaannisa hamaa irra kaa'ee darba. Qabsoo uummata Oromootiif godaannisa bara baraan hin fayyine argitee godaannisa hamaa irratti dhiisee darba. Olola diinaatiin aatiin guddatinaa. Olola gantuutiin aatiin guddatinaa. Jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimooda. Jabaadha Oromoo waboo kenna wajjin nimooda. Ammoo qabsoo kaleessa namni hundinuu irratti dhume argitee akka waan hojjetamnetti akeektanii darbuun yakka guddaa. Yakka kan ammoo warri ta'ee jedhanii hojjetaa jiran ni beeku. Isaaniif hojii. Isaaniif bu'aan. Ifni ni mul'ata dukkanaan duubaan. Obsiyaa wabookoo. Obsiyaa qeerrookoo. Finfinneerra wal argina bilisummaa. Waygabrummaa. Karaa deemaan qabsoo Oromootiif hin yaadu. Karaarraa itti godhe waan ta'eef homaa isan dhibu. Homaas isan gubu. Miidhama keessaan qabu. Yaadannoo keessaan qabu. Nama wareegame kanatti ni qoosa. Nuti immoo argitee qaama keenya gartokkee dhabne waan ta'eef kan awwaallachuu dadhabnee baala irratti cabsine waan qabnuuf nuuf yaadannoo bara baraa ta'ee yeruma hundayyuu wanni maqaan namootaa bakka hin taanetti ka'u na doocha nan onnadha. Aareen haasaa akka nama dhugee akka nama sakaraaneetti waan na tuqu qaba. Waan na tuqu. Ifni ni mul'ata dukkanaan duubaan. Obsiyaa lammiikoo. Obsiyaa saba koo. Bahaadhiyaa walitti dhumnee dhiiga walirraa qoorsaa turre. Imimmaan walii haxaa'aa turre. Kanaaf argitee yaadannoo walii qabna. Qabsaa'ota qabsoo bilisummaa Oromootiif darban maraafuu. Kanaaf bakka maleetti akka maleetti maqaan isaanii argite karaa deemaadhaan akka dhahamu hin barbaanne na dhukkubse. Horayyoo bu'aan maalii saawwan abbaa ofii yaafatanii. Harrayyoo du'aan maalii uqqaa garaa ofii baafatanii. Ifuullee nu bariitti. Ammuma yoomitti lammiin ormaa nama miti. Qabsaa'ota immoo qabsoo irratti lubbuun isaanii darbe sadarkaa gadiitti sadarkaa namni tokko ta'an ijoolleen argitee dallansuudhaan karameellaa irratti wal ajjeeftee fakkeessanii haasa'uun
argite bu'aa qabsoos ummata Oromoos xiqqeessu qabsaa'ota kan saba kanaaf kufan illee gatii dhoowwachuu gatii madaala namoomaa hanqisu. geerar jedhu geeraraan akka qabama afaan geeraruu dhiisaa kamiif garaan naachisa ergaan naladheen teenye lafa garaa koon geenye gadheen na tuqunniifne kan amma namaan geenye eeboof gaachanaan lolu abboonni keenya duruu dhaloota maal dabarsuu warri dhugaa gurguru Humatu wal dadhabe walitti taane kiyyootu cirree wal nyaannu haseenu deemna biyyo yaa Rabbi si kadhanna araara kee nu buusi tokkummaa keenya cimsi badii keenya nu dhisi badii keenya nu dhisi